Chaayinaan achitti azabnaani. Addunyaan hunda argaa callisee laallaanii balaa isaatti buusee gooftichi guddaani. Dhukkubni amma argame kun dura achirraa eegaluun caalaa khalaqii Muhammadiin nuuf ergite rahmataani. Waan takka argameen dabarre duraani waraana Rabbiitiin mul'atu ijaani kan dur dubartii irraa baafame hijaabni. Rabbiin dhiira uffachiise booda dirqamaani miskiinaaf tumse rahmaani qudruma isaatiini jaalaa khalqii Muhammadiin nuuf ergite rahmataani. Asirratti wannan ibsachuun daganne balaan argamuusaa gammadeen dubbanne akka yaada faallaatti na jalaan fudhanne. Balaatti gammaduu Rabbitti baqanne dallansuu Rabbii kaanne salleen hanqanne kan addaan baaseen fudhanne hunda tirmaata waliini caalaa khalqi Muhammadi nuuf ergite rahmataani. Balaan Rabbii kan eessalleen hanqanne kan jallataa fuudhe qajeelaan qusanne gingilchaan aakhiraadha sitti addan baafne najaa nu baasi yaa Rabbi si kadhanne. Asitti wanti nu dubbachuu barbaanne asbaaba dallansuu argamsiisu dubbanne zulmiin babal'achuu ragaa dhiyeeffanne akka garmalee hin fudhanne naaf hubadhaa yaa ikhwaani jaalaa khalqii Muhammadiin nuuf ergite rahmataani. Dhukkubnarra argame addunyaa lallabuu jundii Rabbiin ergee ummataan adabuuf gubbaadhaa gad bu'ee bakka hanqatuun qabu qabaan Rabbii jabaadha gaafa nama qabu dunyaatti akka hin qabu achii bakka hin dhabu umarti waan hojjete burjasaa ofiin dhabu dhibeen har'aa dawaa dhabuun balaa Rabbiin buuse ta'uun caalaa khalqii Muhammadiin nuuf ergite rahmataani. صلاة من المولى والسلام على صاحب القرآن جعل خلق محمد نوف رحمتان. صلاة من المولى والسلام على صاحب القرآن جعل خلق محمد نوف رحمتان. صلاة من الرحمن على صاحب القرآن جعل خلق محمد نفرقت رحمتان. صلاة من المولى والسلام على صاحب القرآن جعل خلق محمد نفرقت رحمتان. صلاة من المولى والسلام على صاحب القرآن جعل خلق محمد نفرقت رحمتان. Wannan deddeebi'ee si yaadachiisu balaan Rabbii garii fuudhee garinnisu maraa walumatti qabee dhabamsiisu sunnaa Rabbiiti waan nama sodaachisu isatti baqannaan ajaan waa baasu توبة نصوحا waa argachiisu rahmata isaa keessaa yakka nuuf fadhiisu qalbii keenya nuuf fajiisu nuuf kenne taqwaa fi imaani caalaa khalqii Muhammadii nuuf ergite rahmataani. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Akkam jirtan hordoftoota peejii Oromoo Muslim Miidiyaadha, naga keessanii. Inshaallah sagantaa keenya sagantaa fataawaa Islaamaa ka gaafiif deebiin irratti kennamu jechuudha. Sababa Ramadaanaatiif addaan kunnee turre, inshaallah darsi keenya kallattiitti ammaan tana deebisnee jirra. Hawaasni keenya bal'aan gaafii hedduu kan biraa qabu jira. Inshaallah gaafii isaaniillee tartiibaan deemaati. Har'aan tana ahkaama xahaaraa, akkaataa wudu'aatiif maal waa gaafii hedduu as bira jiru. San gaafataatiin inshaallah isinillee karaa iimootii yoo dawwaltanii isin keessummeessina. Nu hordofaa, nu faana turaa. Gaafii asii gaafatamu kana hawaasa keenya bal'aa bira akka gahuuf jecha share godhuudhaanii, akkasuma invite godhuudhaan hiriyoota keessanillee akka affeertanii isiniin jenna. Hanga xumura sagantaatti inshaallah fedhii Rabbiitiin kan isin keessummeessu an obboleessa keessan Ahmad Galgaluuti. Akkasuma gaafii keessaniif deebii quubsaa kan isiniif kennuuf na biratti argaman sheeka keenna Sheek Muhammad Waadoo Galgaluuti. Nu wajjin turaan affeerraa kennaa. Inshaallah sheekni isin dhiyeessanii kallattimaan gara gaafiif deebii guyyaa har'aatti ceenaa, nu hordofaa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhaggeeffattoota khayriidha, dhiyaadhaa isinin jenna gama caffee diinii islaamaa. Insha Allah bi'idnihi wamanni wakaramihi sagantaa kana, sagantaa gartee itti yaadamee hawaasa keenyaaf bikka isaan jiranitti, karee jala jiru, ka suuqii namaa keessa jiru, ka biyya namaatitti dhadhama'ee jidaara namaa jala taa'u hunda kanaaf faayidaan akka godhamuuf jenneeti insha Allah waan kanatti yaadnee goone jechuudha. Warroota gartee mijjaawee fi biyyoota teenya keessa deddeemanii ilmi barachuun isaanii hin mijooyne, bikkuma jiranitti gartee ilmiin itti dhaquudhaaf akkanatti yaadamee gartee itti fufuun hedduu gammachuudha jenna. Marhaban bikum. Maashaallah, har'a darsiin teennaa barnoota fiqii islaamaatiin walitti rarraatii irra hedduun gaafii akkasii rarra'a. Inshaallah kallattimaan gaafii duraatti yoo seenu, xahaaraan maalidha? Waan xahaaraan ta'e sheeyni nu ibsanii sana booda inshaallah gaafii itti aanutti dabarra jechuudha inshaallah. Xahaaraan waan akka ta'e nu haa ibsanii. بسم الله الرحمن الرحيم. Xahaaraadha yeroo jedhan qulqulleeffatu jechuudha. Namni musliimaa akkaataa hedduutti qulqullinni isaaf barbaachisa. Qulqullinni jabaa waan jedhan طهارة القلب ونظافة القلب, qalbii tana gartee qulqulleessu. Xahaaraan guddoon namtichi qalbii isaa dhiqu. Qalbii isaa maalirraa dhiqaa? Shirkirraa dhiqaa, shakkirraa dhiqaa, zannirraa dhiqa jechuudha. Namni gartee haala Rabbitti qindeessuun yoo gartee addunyaa kanarra jiraate, addunyaarraa gale, abadan لا يدخل الجنة, karaan jannataa itti hidhaadha. Haala Rabbii isatti kafreen addunyaa kanarraa yoo gale, karaan jannataa itti hidhaadha. Abbaan fedhe yoo du'aa isaa godhillee waa takka gartee Rabbiin isarraa hin qeebalu. Nabi Ibraahim عليه الصلاة والسلام abbaa ofii Aazaraaf Rabbi kadhatee ture jechuu, garuu Rabbiin irraa hin qeeballe, لأنه مات على الشرك, shirk irratti waan du'e jiruuf jecha. Osoo abbaa nabiyyiitis ta'e, osoo ilmoo nabiyyiitis ta'e, abboon fedhe maan ta'in, haadha nabiyyii yoo ta'es ka biraa dhiisi jechuudha. Rabbii سبحانه وتعالى hojii isaatiin isa madaala malee shafa'aa yookaan manguddummaa nama tokkootis Rabbiin hin qeebalu. من بطأ به عمله لم يسرع به نسبه. Nama gartee hojiin isaa uf booda isa harkise yookaan rincisiise, sabni isaa, aanaan isaa, gosti isaa uf dura isaa tarkaanfachiise akka inni milkaa'u isa godhuu hin danda'u jee nabiin keenya عليه الصلاة والسلام. Kanaafuu xahaaraan jabduun namni qalbii ofii xahaaru. Yoo qalbii isaa hin xahaarin, eenyulleen isa milkeessuu akka hin dandeenye namni musliimaa beekuu qaba jechuudha. Maalirraa xahaaran jennaan, shirkirraa xahaaruudha, shakkirraa xahaaruu, munaafiqummaa irraa xahaaru. Shakkiidha yeroo jennu, namni tokko gartee diini islaamaa ganamu dhugoomsee, guyyaa yeroo ga'e kijibsiisee, galgala dhugoomsee, halkan keessa ammas kijibsiisuu, yeroo tokko dhugaa ta'etti ilaate jedhee, yeroo tokko ammoo shakkii ta'etti je'e, sirriidha sirrii miti jedhee waan akkanaa akkanaa yookaan yaadu taate, kun yaada badaa, yaada gartee jahannam nama naqu jechuu. Namni haala kanaan ibaadaa yoo dalage shakkii waliin, abadan jannata hin argatu. لأنه Rabbiin مخلصين له الدين jee. Haalli gartee Rabbii kana ittiin gabbaran ibaadaa ofii qulqulleeysaniiti, niyyaa ofii qulqulleeysaniiti malee shakkii walii yoo ka ofan taate, Rabbiin namarraa hin qeebalu. Akkasuma من النفاق, munaafiqummarraa qalbii ofii qulqulleeysuudha, nazzafuudha, xahaaruudha qalbii ofii jechuudha. Munaafiqummaa hogguu jennu إظهار الإسلام وإبطان الكفر, kiristaanummaa, kufrummaa garatti dhoyfatanii muslimummaa gubbaa kanaan ani muslima jechuu mul'ifatuudha, akkasuma islaaminaa mul'ifatuudha jechuudha. Haalli kunis haala nama kasaarsu, haala gartee Rabbiin baay'ilama isaa keessatti waan jabdu dubbate, إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار jee. Munaafiqtoonni ibidda keeysaa darajarraa darajaa gadii macarrashaa keeysatti jiraatan jedhe. Maaliif jennaan muzabzabiina waan ta'anii jiraniif jecha, nama fuula lamaa waan ta'anii jiraniif jecha. Kanaafuu nazaafaan jabduun nazaafaa qalbiiti. Eega qalbii ofii xaharanii shirkirraa, shakkirraa, tawhidaan dhiqan booda, akkasuma nazaafatu albadan kan itti aanu jechuudha, qaama ofii qulqulleessuudha. Qaama ofii kana maalirraa qulqulleessan jennaan, waan najisummaa fidurraa qulqulleessu. Udaanii fi fincaanii fi wanni kana fakkaatu, dhiigni heeydii, wahawwan gartee xahara balleessan kan najisummaa argamsiisan hedduu, wahawwan kanarraa, karkarroo irraa, waan akkana akkanarraa, afaan sareedhaa, waan isin afaan sareetiin tuyxe, waan kana sareen gartee afaan ofiitiin tuyxe, waan kana kanarraa qulqulleeffatuu, qaama ofii, waccuu ofii qulqulleeffatu jenna. Xaharatul badan, akkasuma xaharatu siyaab, waccuu ofii qulqulleeffatu, xaharatul makaan, bikka Rabbi itti gabbaranis qulqulleessuu, bikka gartee itti salaatan jechuudha, najisa adda addaatirraa qulqulleessu. Akkasuma wannummaan ittiin qulqulleeffatan kunuu xahaara qabaatu jechuu. Sun maali jennaan, bishaan xahaaraa ta'u jechuudha. Bishaan xaharaa ta'u, kan najisni gartee irra garagalee bifti isaa jijjiirame kan ta'in, ka fooleen isaa bade kan ta'in, kan dhandhammin isaa bade kan ta'in. Shintibeetii fakkeenyaaf kararra yaatu yoo taate, isin tun hukumiin isii maali? Bishaan fakkaatti yeroo laalan, garuu isin bishaanii miti, najisa. Li'annahu fooleen isaa hammaatee jira, shurukaan isaa jechuudha. Bifti isaatilleen hammaateeti jira bifa isaa yeroo laalan. Dhandhammis arrabaan yoo danda'anii ka tuqan taate waan hama, li'annahu waan hamatu yaa'a waan ta'e jiruuf jecha, waan ilma namaatirraa bahutu yaa'a waan ta'eef, kana kanarraa bikki ibaadaa itti godhan, bikki itti salaatanis qulqullii ta'utu barbaachisaadha. Kanatu sharxiidha. Xaharan gartee bal'aadha, waa hedduu qabata. Akkasuma bishaanummaan ittiin qulqulleeffatan kunu yoma ka xahaara ta'u taates, waan xahaara ta'ee nama qulqulleessine jira. Suni maali jennaan, bishaan saamunaa fa'a jechuudha. Bishaan saamunaa, bishaan yookaan shaayii fa'a, yookaan bishaan aanan itti naqamee bifa isaa jijjiire fa'a, bishaan yookaan hennaan keessa seenee bifti isaa diimatee garagale fa'a. Bishaanumarraa fooleen isaa garagaluu baatus, yaani foolee yookaan shurukaan isaa ajaa'aa ta'uu baatus jechuudha. Yoo bifaan laalan garagalee bishaanumarraa shaayii waan fakkaateef, yookaan gartee hennaa waan fakkaateef bifti isaa diimatee jechuudha, yookaan bishaan saamunaadha, ka saamunaan irra garagalee hoomacheeyse, ka akkanaa kuni bishaan ittiin xaharatanii wadda'atan hin ta'u jenna. Hedduu gartee bal'ina qaba jenna. Baarakallahu fiikum. Maasha Allah, ustaazuna, Rabbiin umrii keessan keessa barakaa nuu haa kaa'u, beekumsa keessan keessa barakaa nuu haa kaa'u. Insha Allah, gaafiin itti aanu, wuduunni dirqama moo sunnaadha? Akkamitti wudu'atanii nuuf ibsaa jedhanii. بسم الله الرحمن الرحيم. Wudu'a kana Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa ayata qur'aanaatiin illee dirqama godheeti jira jechuudha. Ayata qur'aanaa "يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم" jedhe إلى المرافق. Ayata qur'aanaatiin akka wuduunni kun dirqama ta'e Rabbiin ibseeti jira jechuudha. Akkasuma hadiisa keessatti illee salaanni gartee xahara malee hin qeebalamtu jedhe. "لا صلاة بغير طهور" jedhamin keenya عليه الصلاة والسلام، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Salaanni gartee nama wudu'a hin qabne xaharaadhaan malee abadan hin qeebalamtu. Salaanni nama gartee wudu'a cabse abadan hin qeebalamtu jechuudha. Wuduunni gartee dirqama jenna. Ayata quraanaatiin dirqama, akkasuma hadiisa rasuulaatiin dirqama, ijmaa'a waliigaltee ulumaadhaatiin gartee dirqama jechuudha. Kanaafuu namni gariin wudu'a kana yeroo wadda'atu bifoota hedduutti ka argamsiisu jira. Ka bishaan qusatuudhaaf ufirra diddibu jira jechuudha. Warra ofirra diddibu jechuudha. Ka qaama kana hin dhiqne ni dibata, akka zeetaa yookaan akka nama dhadhaa dibatutti yookaan abbatu sobdaa waan takka dibatanitti diddibatee waliin gahe jedhee san dhiqanna akka lakkaa'utu jira. Sun dhiqannaa hin ta'u, sun dibuudha jedhama. Dhiqu jechuun hanga bishaan sirraa gadi cophu takkatti. Bishaan cophu kana Rasuulli maalitti nu fassare عليه الصلاة والسلام? Diliin gartee bishaan kana wajjin harcaati jedhe. Bishaan fuulaa yeroo dhiqattu, bishaan miilaa, harkaa hogguu dhiqattu jechuudha. Bishaan wudu'a kana waliin dilitu baha, cubbutu namarraa coccoba yookaan harcaa jechuudha. Nabiin keenya عليه الصلاة والسلام nu dubbate jechuudha. Kanaafuu haalli itti wadda'atan hanga bishaan sirraa gadi cophutti wadda'atta malee dibataa miti. Dibanni sun wudu'a hin jedhamu. Bootoleen wadda'atanirraa yoo takka kaaftu taate wuduunni gartee sirrii hin ta'u jenna. Hanga bikka san guutanitti. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam gaaf tokko warra tokko gartee ka wadda'atanii qaama isaanii ka miilaa kana jechuudha uduu akka waliin hin gahin kadhee diddiban argee waylu lilcaqaabi jedhee itti lallabe. Halaakni tahaadha, badiin guddaan tahaadha hirphoowwaniif, miilowwaniif akkana jedhe. Yacni warri gartee wudu'a qaama isaanii waliin hin gahin sun warra halaakame, warra ibiddi isaan nyaatu jechuudha ta'e. Kanaafuu waa'ee wudu'aa kana itti yaaddawee namni akkuma gartee kobbii nama tokko tokko irraa fuudhetti osoo hin ta'in orjinaala hadiisa rasuulaatirraa dhageeffatee, fakkeenya namni itti fakkeenya waan namarraa argerraa osoo hin ta'in jechuudha. Li'annahu namni gariin wudu'a kana hin tolfatu waan ta'eef abbuma isaatirraa dhaalee ilmi akkasuma deemuu hin qabu jechuudha. Abbaa isaa ka wudu'an tolchine, ayyoo isaa ta wudu'an tolchine, yookaan saaba isaa ka wudu'an tolchine laalee akkasumatti isuma waliin akka fedhe godhu osoo hin ta'in baratee barumsaan itti gahee wudu'a kana tolchuun dirqama ta'a jenna. Akkasuma furuudul wuduu, dirqamoolee wudu'aa jechuudha. Tokko moo lama moo sadi waan jedhamu keessatti dura jalqaba wanni namarra jiru waajibni wudu'aa tokko jennee beekuudha jechuudha. Takka takka yeroo qaama kee ka wudu'aa kana dhiqatte dirqamni sirraa bu'ee jira. Lama lama gootee dhiqatuun sunnaadha. Sadi gootee dhiqatuunis sunnaa. Sadii ol dabarsuun ammoo bid'aadha. Waan shari'aa keessatti hin dhufin itti gaafatama namni. Bikka takka illee dabarsuun hin barbaachisu. Hattaa gartee miilallee sadii ol dabarsuun hin barbaachisu jechuudha. Yoo wasakni xuriin kasirra jiraatu taate, xurii san osoo wudu'atti hin seeniin hin duratti ofirraa hanfalleessitee dhiqattee, achi booda gartee wuduunni akka tartiiba sii dhufuuf, akka gartee wudu'a tartiibni gartee wudu'a sii qaceeluuf jechuudha. Yoo fete takka takka, yoo fete lama lama, yoo fete sadi sadi godhattee waddachuu qabda jechuudha. Le'annahu namni gariin xuriin akkamitti narraa baate, taraa sadiin narraan baatu jechuuf yaada. Na'am, sirraa bahuu dhabuutu mala, nama lafa qotu fa'a ta'uutu mala, yookaan ka waa laambuu harka isaatiin yookaan adda addaa kalaaqu ta'uutu mala. Waan jabduu laaqee wudu agartee taraa sadii yoo waddadhe narraan bahu jedhee ka yaadutu jira. Kanaafuu nama akkasii waan jennuun dura ofirraa haffalleessii waan laayixesan jechuudha. Achi booda ammoo wudu'a kee akka shari'aan lafa keessatti waddadhu siin jenna. Baarakallahu fiikum. Faayidaa wudu'aa kanatti aansinee bu'aa maal qaba wuduunni kun? Yoo jala buusii mirriqaat saangaa sadaqaa hogguu goone, guyyaa qiyaamaa ummanni kiyya, nabii waan jedha alayhi salaatu wassalaam, ya'tuuna guyyaa qiyaamaa ni dhufanii gurra muhajjaliina, ka fuulli isaanii muxoodha, ka harki isaanii muxoodha, muxa muxaa gartee farda muxaa akkatti bareedu hin garre. Namni muxaanis amma waan fokkatu si fakkaata malee garuu fuuldura guyyaa qiyaamaa hogguu agarte ni bareeda jechuudha. Muxaan namaatiif muxaan gartee wannaadha adda adda ammoo fuulli isaanii maasha Allah ni ifa, harki isaanii kun ni ifa, maashoo ajaa'ibaa kana fakkaata. Guyyaa qiyaamaa sababa wudu'aatiif jecha qaamolee wudu'aatuun akka ajaa'ibatti akka maashootti iftee bareedde jechuudha, akka aduutti hangaati. Faayidaa guddaadha qaba jenna. Akkasii maasiyaa namarraa buusuu takka wuduunni jechuu, akkasuma guyyaa qiyaamaa nama bareechisuu lama jechuudha. Faayidaa hedduu qaba jenna. Baarakallahu fiikum. Maashaallah, hordoftoota keenya, sagantaan deemuu jirtu sagantaa fataawaa islaamaati. Wanti irratti gaafachuu jiran, haga ammaatti wanni gaafachuu jirru waa'ee xahaaraatii wal qabatee, qulqullina amantii islaamaa, akkamitti akka salaata keenya tolfachuu qabnu, akkamitti wadda'achuu qabnu, waan kana gaafanne deebii quubsaa ustaazni irra kennanii jiran. Inshaallah ammas gaafiin keenya akkuma itti fufee jira. Warri nutti daramuu feetan garaa iimoo keenyaatiin lakkoofsa peejii irra isinii maxxansinee jiru saniin nu wajjin yaada qoodamuu dandeettanii jechuudha. Gara gaafiitti aanutti dabarra. Namni dawwalee ture addaan kutee, inshaallah haga deebisee dawwalutti gara gaafiitti aanutti deemna. Namni wudu'atee ka'ee islaamummaa seenamoo eega islaamummaa fudhatee booda wudu'a tolfataa waan jedhudha gaafiin. Bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim. Dura namni bikki islaaminaa seenaniin ashhadu an laa ilaaha illallah wa anna Muhammada rasuulullah kanaa seenan jechuudha. Quluu laa ilaaha illallah tuflixuuna jeen. Laa ilaaha illallah jedhanii milkooytanii. Milkiin achi booda argamte jechuudha. Namni tokko osoo gartee balbala tawhidaa taa islaaminaa asiin seenan hin seenin, islaaminaa osoo hin seenin, osoo ashhadu an laa ilaaha illallah ashhadu anna Muhammadan rasuulullah jedhee osoo kanaan islaaminaa qabatee as hin seenin, namoota tokko tokko jira, soomana ka soomu jira. Warroonni kiristaanaa maaliif jennaan, waan isin soomtaniif beeka, anilleen numan soomaa, waa argachuun dhabdan isin wanni soomtaniif, namni beela kana bilaashitti waan oolu jedhanii kan yaadantu jira. Akkanumatti namni waan nama ajaa'ibsiisu nyaata dhiisee dhugaatii dhiisee uf qabee ka oolu kun waa wahii argachuun dhabanii jedhee kiristaanii tokko tokko akkasii yaadee ka soomanu jira jechuudha. Akkasuma warroonni gariin. Ka toltuu dalagantu jira warri kiristaana. Gaaf tokko bikkuma nuti qaraanutti jechuudha, mana akka kenne jira kiristaanni tokko, darasaan akka keessa galtu jee. Ka qariyaa naa kennaa jedhu jira ammas. Maaliif jennaan, namni kun hundi gartee nama fudhatee nyaachisaa, wama itti arganii nyaachisanii barakaa wayii jala jiraatitti ka jedhan yaadan. Barakaan wahii jiraachuun dhabdu ka jedhan yaadanii, kanaafuu faayidaa gartee kana barbaaduudhaaf jecha warri dawwalte akkasuma nu eega, akkasuma qabadhu nu eegi, keessaan bahini siif deebisna insha Allah. Barakaa wahii keessa jiraachuun dhabdu jedhanii warroonni akkana yaadanii jiran jechuudha. Ka osoo taate hajjiillee dhaqee hajjuu fedhu jira osoon islaamiin jechuu. Ka zakaa baasuu fedhu jira osoon islaamiin. Waan jennuuf, walumaa galatti namni islaamaatis ka islaamoo fedhus beekuu qaba jechuudha. Dura wanni islaaminaa dirqama, dirqamni islaaminaadha dura isarraa eegala. Islaaminaa isaan seenanii laa ilaaha illallah Muhammad rasulullah saniin seenan jechuudha. Achi booda soomni namarra waajiba ta'a. Achi booda hajjiin namarra waajiba ta'a. Achi booda zakaan waajiba namarra ta'a. Achi booda wuduunni namarratti waajiba ta'a. Achi booda salaatuun namarratti waajiba ta'a. Wanni achiin duratti dalagan ammoo li'annoo islaaminaa waan hin seeniniif laa yuqbal, hin qeebalamu jenna. Akkana, baarakallahu fiikum. Mashallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama online irra jiru. Hello. Assalamu alaikum. Si dhaga'utti hin jiru. Assalamu alaikum. Dubbadhu, amma ni dhaga'ama, dubbadhu. Gaafii qabaa? Gaafadhu. Gaafadhu. Waa'ee soomanaarraa, soomana yaa'e guyyaa tokko kana waan hin dhageeffadhe, namni soomana suhuura nyaatinii fi akkasuma yahudaatti jedha. Ani yeroo baay'ee guyyaa isinii irra caalaan dhageen akkuma galgalan jedhetti bulaa soomanni kiyyaa. Suhuraan nyaattu, ati ganama kaatee odoo nyaanne akkuma galgala nyaattitti ittiin oolta jechuu? Okay, ayya, deebisaa kee dhageeffadhu irraan irraan. Ayya. Achirratti gaaffii takkallee xiqqoo takka. Haaya. Guyyaa tokko mana shii'aa hojjedhee, madaa bira hojjedhe, dhibamtuudha. Hospitaala mana yaalaa deemnee, achitti mana yaalaa keessa sijjaadaa suuqee dhabee, wanna irra salatu dhabee jechuudha. Lafa salaatu damootu natti tolu, salaanni zuurii illee narraa deemee, aslii irratti sijjaadaa naa fidanii ilmi siimaa isaaniitiin. Sijjaadaa isaan naa fidan yeroo afeetiin jedhu dhakaa keessa jira. Maali Dhakaa keessa? isaan irra salaatan, dhakaa irra salaatan isaan yaa'anii, maali dhakaa isaan irra salaatan irratti jira. Sujuuda irra bu'ee jechuudha dhakaa irratti. Okay. Kanaafuu salaanni kiyya sun ta'aa jetta amma dhakaa irra salaate. Ani dhakaan sun sijjaadaa san keessaa guute, laakiin ani salaata hin dabarsine. Erga dhakaan sun keessaa guutee rifadhee tuman dhakaan cabbe keessaa fuudhee warra kennee, sijjaadaa san irra salaatee, achi lamaa irra jira salaata kiyya Dhakaan jechuudha. kamaaliiti? Dhakaan kamaaliiti? Shi'aan dhakaa kunoo akka suphee otoo jaamina irraa dhayan kan argitanii Hayyee. akkasitti geengoo karaa isaanii keessa. Isin tuni maali jennaan inni raafadhe, maali Huseen itti naan jedhan, siisan irra salaanii sujuuda bu'aate lafatti jechuudha. Akkaataa Okay. irratti hojjetu sujuuda Minxaafii bu'aate. keessa jirti jechuudha. Isaan akka salaatanii maaliidhaan akka sun ta'e numa na beekan, akkaataa wajjin naa fidan. Jaajaan isaanii suni irratti salaatu kiyyaaf salaanni kiyya akkamii jechuudha. Okay, ayya, inshallah galatomu waan nu dabalteef. Deebisaa kee karaa onlaayinaan dhaggeeffadha. Inshallah, jazakallah. Gaaffii ka jalqabaa, galgala akkuma nyaadhetti niyyadheetuma ganama odoo suhraa hin ka'in, obboroo odoo hin obboreeffatini akkasumatti oolaa, soomni kiyya akkamii? Ka lammataa immoo warra shi'aa biran dalagaa, gaaf tokko salaanni zuurii hospitaalatti natti gahee, salaanni zuurii illee narraa achi deemee jennaan, yeroo asriitti gannaa fidaniiti si minxaafii keessatti minxaafii isaanii irra salaatee, eega salaatee ka'ee minxaafii kana keessaa dhakatu bu'ee, isaan dhakaa keessa kaa'anii maalii Huseeniiti jedhanii waan san irra salaatanii, wanni kun akkamiidha jechuudha. Bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim. Dura haasawa duraan itti jirru xiqqashoo tafsiila gartee xiqqashoo irraa xumurree obboleettii teenya deebisaatti deebisnaafi. Ibaadan gartee yeroo gartee islaaminaa hin qabne dalagan ta yeroo islaaminaa seenan namarraa qeebalamtu ni jirti waan jedhamu irratti Hakiim bin Hizaam namni jedhan radiyallahu ta'ala anhu zamana wallaalummaadhaa keessatti hedduu gabra bilisoomsaa ture. Gabra 100 fa'a gartee bilisoomsaa akka gartee milkaa'u jedhee yaadee jechuu gabrummaa jalaa baasa toltuu dalaga jechuu akkasuma farda 100 fa'a gaa waqfii godhee jira farda 100 fa'a jechuu waan kana rasuula yeroo gaafate itti argadhaa waan kana je'ee yeroo gaafate waan je'een duuba rasuula alayhi salaatu wassalaam aslamta calaa maa salafa min khayrin je'eeni yookaan calaa maa aslafta jechaadhaan aslamta calaa maa aslafta wanni dabarse sun gartee sirraa qeebalamuudha waliin ati islaamoytee je'en jechuu wahuwwan fuula rabbiitiif dalagan ta qeebalamtu jira jechuudha ta akka aanaa maxxanfatuu kasilati rahim aanaa maxxanfatuu akka gartee miskiina nyaachisuudha waan kana kana ka fakkaatu rakkataa rakkoo keessaa baasuu wanni akkanaa akkanaa kun ammoo gaafa islaaminaa seenan sawaabni isaa namaa akka ta'umaa jechuudha wanni akka amma dubbanne ammoo ka osoo xahaara hin qabanne salaatan osoo xahaara hin qabanne wadda'atan osoo islaaminaan seenan ilannoo sharxiin isaa islaaminaa seenuu waan ta'eef salaanni xahaaraan malee hin qeebalamtu waan ta'eef salaanni illeen islaaminaa malee hin taatu islaaminaa qabaatan malee hin ta'u waan ta'eef wanni akkasii ammoo islaaminaa seenan malee hin taatu akkana jenna. Gama gaafii obboleettii teenyatti hogguu deebine minxaafii irra salaatee jette obboleettiin teenya tuni minxaafii gartee irra salaatee minxaafii san keessa dhagaa shi'aan gartee uf dura keessee gabbartutu jira. Shi'aan tuni isin bifa hedduu qabdi warra aliyyi gartee rabbi jedhu jira warra ammoo aliyyiin kuni rasuula jedhu jira bifa hedduu jechuu kun rabbi jedha kun rasuula jedha waa hedduutti yaadan isaaniin kun gaaf tokko gartee jam'aanni shi'aa kun zaman aliyyi keessattuu argamanii anta huuhuu jedhaniin yaani anta allahu jechuu ati rabbi isaan jennaani aliyyi gartee harraqahum ni gube waan ajaa'ibaa ati rabbi nama namaan jee na kabajjaniiti jee sila beeyta ka shayxaanni itti taphatu karaa malee kutaami anan rabbi jedhee aarirra ni gube jedha san gubuun shari'a islaamaa keessatti lubbuu takka gubuun yookaan wama lubbuu qabu takka gubuun shari'a islaamaa keessatti ammoo hin ta'u hadiisa gubuun haraamii san hin dhageenye aliyyi gubuun waan lubbuu qabu gubuun inna allaha laa yucadhibu binnaar illaa rabban naar rabbii ibiddaa malee eenyuun tokkolleen ibiddaan nama azabuu hin qabu haa rasuulli jedhe san hin dhageenye waan ta'eef gube aarirraa kaka'e akkas isaan godhe jechuudha duuba tayyib ummanni ishee ummata akkanaati ummata hama jechuu kiyyaafi warra gartee yeroo keessummaan takka namatti ka dhuftu taate isaanitti dhufte jechuudha keessummaa isaanii san wanni isaan ittiin kabajan gaafsan dubra isaanii dhalaa isaaniitiin kabajan fuudha mut'aa jedhanii fuudha qananii jedhanii fuudhuma halkan tokko jechuu halkanuma san fuudhee itti qanani'ee biraa dabra borumtaa jaartii isaati miti warri warra waan akkanaa dalagu warra faahishaa waan fokkatuu dalagu jenna tayyib kanaafuu ati dhagaan sun yoo keessaa bu'e ati dhagaa saniif hin salaanne uf duran keenya hin beeytu kanaafuu rakkoo hin qabu salaanni kee jenna Gaafin isii galammistuudha akkuma galgala nyaadheeni hiraaba kan nyaatiin salaata kiyya itti dabre ani soomana kiyya itti dabre akkamii jetti. Tayyib ati niyyaa kee keessatti soomana walitti maxxansa jechuun waan jiruun seehu. Halkanii guyyaa soomana waliin maxxansa jechuun yoo ammoo soomana halkanii guyyaa ka waliin maxxansa ka jettu taate waliin maxxansuun dhoowwa. Waliin maxxansuun soowwa dhoowwaadha. Kaassi nabii keenyaati alayhi salaatu wassalaam halkanii guyyaa waliin soomuun jechuudha. Niyyaa kee keessa ammoo halkanii guyyaa isa waliin soomuun kan jirre yoo ta'e akkanumatti egaa nyaannummaan galgalaa si quubsee ganama kan si hin feesisne ta'e soomni kee sirriidha ni dandeessa jennaa barakallahu fiik ammoo tasaharuu fa inna fi suxuuri baraka akkana jedha nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam hiraabbadhaa hiraaba gartee yeroo obboroo san nyaadhaadha. Barakaa keessa jira jedhe. Kanaafuu osoo liqimsuu bishaaniillee taate osoo timira takkallee taate woma xiqqoo takkallee maan ta'in muuza firii takkaatis hogguu taate abbaa takkaa jechuudha. Woma je'anii barakaa san argatuudhaaf jecha bira dabruutu barbaachisaadha. Jenna baarakallahu fiik obboleetti teenya. Okay. Maashallah ustazuna. Gaaffiin itti aanu yeroon wudu'a keessatti gochuun dirqama ta'u yeroo kamii gaaffii jedhutti itti aana. Wudu'a yeroo akkamii godhanii? Bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim. Rabbi subhaanahu wa ta'ala salaata kana. Yeroo hundaa waajiba nurratti hin goone, yeroodha qaba. Salaanni walumaa galatti halkanii guyyaa keessatti ka waajiba nurratti ta'e shani jechuudha. Subirraa qabnee zuhurii, asrii, magriba, ishaa'ii jechuudha. Salaata shanan kanatu nurratti waajiba ta'e. Guyyaa jum'aa keessatti zuhuriirraa bakka bu'ee jum'aan waajibinnaa isaa qabatee ta'a. Salaata gartee ciidaa keessatti ikhtilaafa guddaatu jira. Wal asahu inninis waajiba jenneeti amanna. Duuba kanaafuu akkuma salaata kana yeroo hunda nurratti waajiba hin godhin, wudu'allee yeroo hunda nurratti waajiba hin goone, yeroma salaataaf ka'an qofa nurratti waajiba godhe. Ammoo namni xaharatee deemuun waddaatee deemuun fahasanun gaari, garuu yeroon isarratti waajiba ta'u wuduunni yeroma inni salaataaf ka'e qofa jenna. Baarakallahu fiikum. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Kan jirtan ishee. Nagaa, alhamdulillah. Gaafii gaafachuuf ture ishee. Gaafadhu. Jaartii takkatu jira. Dullattiidha. Bi'aansi waggaa 90 taati. Waan hunda ofirratti fixatti. Ani immoo ijaan laaluun haraamaa wanni jedhu dhaga'e qaama isii. Ani immoo anatu qulqulleessaa fi isiin harka mirgaa kun harki mirgaan hojjetu guutumaan guututti anatu garagalchee gadi akka barbaade anatu dhiqallee, wanni kun akkamii gaafii qaba, haraama kan jedhu kana dhaga'e. Inshallah deebisa kee karaa onlaayinaan dhaggeeffadhu. Gaafii biraallee qaba, dhiifama waliin. Hayee, gaafii laman keessa gaafadhu, hayee dafii gaafadhu. Biyya bakkuma ani heerume dura, biyya heerume kanatti mana tokko keessatti amantaa sadiitu jira. Amantaa Piroostaantii moo maal jedhan isatillee hin jira. Abbaan isaa yoo onnoo jedhu haati gabiraati, ilmoon kabiraa mana tokko keessa jiraatan. Gaafa ayyaana garuu gaafa idaa uffatanii ba'anii, kaawwan immoo sooma hin soomanii. Ani wallahi ija kiyyaan argee, namni guguddaa ilmaan dhalae ofii maqaa musliimaatti moggaasanii jiran, Hamziyaa kana kana jedhanii, of immoo sooma abadan hin soomne Ramadaana guutuu. Sila ani yoo jedheen soomuu qabdanii, Rabbi akkana jedhaa, maaliif hin salaanne, maaliif kanan goone yoo an jedheeni, kun ani baay'eellee qara'ee isinuma jala daawwaa tokko tokko yoo dhagaye malee, ka hubannoo keessa akka sheekota yookiin alimtoota illee hubannoo guddaa hin qabu. Yoo inni kana jedheen wayii diliin wayii narra jirti, badii wayii narra jirti, wanni kun seeraa miti, dhaabadha yoo jedheen. Ani hin qaraanee, waan kana hin dalaginaa, salaata khayrii dalagadhaa yoo jedheeni inni dilaa jechuu feete. Ee, ani isinirraa baradhee haga ta'e tokko, anillee karaa Rabbititti jira. Wanni an baradhe isaa yoo isaanitti hime wayi rakkoon irra uuma. Ayee, inshallah deebisaa kee karaa onlaayinaan dhaggeeffadhu. Shukran jazakum. Bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim. Obboleetti teenya, durumaanuu hogguma buburree ta'e, hogguma gartee qiliqqilii buburree ta'e, baay'inatii ta'e mana tokko keessa gale jechuudha. Hogguma san wal balleesse. Waan ajaa'ibaa gartee yoo hatta tokko, lama, sadi ta'uu dhiisi, aqiidaan takka mana tokko keessa yoo jiraatte, aqiidaan takkittiin sun, namni tokkicha aqiidaa hamtuu qabu sun namoota hedduu dhiibbaa irratti godha. Li'annahu inni shayxaana lafa deemu, lubbuun isaa shayxaana. Inna nafsa laammaaratun bissuu illaa maa rahima rabbi akkana jee. Lubbuun ammaara facaala, akkaa namtuun nama ajajje, akkaa namtuun nama ajajje. Keessaa lubbuu gartee shirkii fi shakkiin guutamte maal wanni irraa gaafatan hin jiru. Kana waliin shayxaantichi biraatilleen, shayxaantichi jinniitilleen isa waliin jira jechuudha. Wal gargaarsifatanii shayxannan lameen kun mana kana keessatti jeeqama guddaa gama amantiitiin namatti fidan, cembisiisaa, jibbisiisaa, akka beekanii fi akka hin beekneettis hanga gartee duuba zikrii duraan gootu akkamitti irraanfadhee ati fuullaaltu takkatti, Quraana duraan qaraatu akkami sa'aan isaa na jalaa dabartee hanga ati fuullaaltu takkatti, hijaabni ati duraan uffattu akkami sanarraa bu'ee hijaabni fooxatti fooxaan akkamii ala gabbahuun natti argame jettee hanga of ajaa'ibsu takkatti jechuudha. Akkuma godhan godhanii jana jananii mana kana rubu'uu takka yookaan nuusa irraa muran, shari'aa isaan duraan deemmatanii jechuudha. Kanaafuu. Gaafa lamaa sadi ta'e mana keessatti argame hin soomananii ati jette dhugaa ta'e jechuu kiyyaafi. Kanaafuu gartee nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam, rabbummaan nu haa laaffisu, ibiddi isaan lameenii waliin argin jee bar kaafira kana. Kaafiraaf muslimni jechuun ibiddi isaan lameenii waliin argin jechuun manni keeysan ollaan ta'in jechuu bar. Ollaan ta'in jechuu wajjin jiraatinaa jechuu. Maaliif jennaan, mucaa gartee kaafiraa, mucayyoon tenta muslimaa gizee asii gabbaate, mucaan kun yoo arraba itti baase, yoo qabee qirqirse, hawatee beeki duuba. Ammoo warra maqaa mirgaatiin mana tokko keessatti kun waaqeffataa, kun pheenxee, kun islaamaa, kun ortodoksii, maqaa mirgaatiin bar. Namuu mirga qaba jechuudha. Maqaa mirgaatiin. Ammallee waan isin ajaa'ibu kana waliinuu maqaa tokkummaatiin waan kana cufu hojjetan, waliin jiraatan. Tokkummaa jechuun rabbi tokko nun godhini kaafira waliin. لأنه ربي سبحانه وتعالى فريق في الجنة وفريق في السعير jedhe adda godhe. Karaan jaraa jahannamii, karaan muslimaa jannata. Jarri lameen kun abadan tokko ta'uu hin danda'an. Isaan tokko yoo ka jedhan taate, man المرء مع من أحب jedhe nabiin keenya عليه الصلاة والسلام. Namni nama tokko jaalate namuma san irraachi. Namni kaafira jaalate, kaafirri garam seena? Jahannam seena jechuudha. Eega isa jaalatte, atillee isuma jalaa qaxxalsiin jedhan guyyaa qiyaamaa. Kanaafuu tokko mirga waliin dhiibnu jedhanii wal keessa laqamanii jiraachuun diinii namarraa balleessa. Nuti diinii keenya akka itti oofannu beeyna. Shari'aan teenya nu barsiiftee jirti. Laaqa kana shari'aan keenya hin hayyamtu. Waan danda'een namni kophaa bahee jiraachuu qaba. Waan danda'een akka diiniin isaa harkaa hin laaqamneef uffoohee, kaafirarraa uffoohee jiraachuu danda'uun barbaachisaadha jenna. Ati gama da'awaa dabarsuutiin nabiin keenya عليه الصلاة والسلام waan jedhe: بلغوا عني ولو آية, osoo wanni isin geessitan aayata takkallee taate narraa geessaa jedhe. Kanaafuu ati waan rabbiin si laafise kalimaa takka yoo sirritti dhageesse, qixa qaceelfamaa ta'e saniin yoo akkasumatti geessite, ofirraa galata itti argatte obboleetti teenya sin jenna. بارك الله فيك gaafachuu keetiif. Gaafii isii qaca'aanu, jaartii dullatti manguddoo wayii irraa hin qaama dhiqaa irraa jijjiiraa, wanni kun haraama moo akkami? بسم الله الرحمن الرحيم. Asliidhatti namni gartee walitti aanuu qabu, ka obraa walii arguu qabu, jaarsaa jaartiidha. Ijoollee xixiqqashoo haga isiin hin ballaginitti haadha abbaan, akkasuma namoonni biraatilleen irraa dhiquu danda'ani. Namoonni ballagee ammoo bikka gahe eenyullee wal arguu hin qabu yoo jaarsaa jaartii taate malee. Bikka rakkoon fiddetti, rakkoon dhuftetti, dhiirri dhiiratti aanee dubartiin dubartitti aanuu ni dandeessi. Bikka rakkoon dhuftetti dhiirri dhiiratti aanee dhiira kaddamuu jechuudha. Dubartiinis dubartitti aantee, akka amma isin jettu kana gaa, nama harka hin qabne, nama laamshoo, dubartiin dubartii kaddamuu akkasii ni dandeessi jenna. والله أعلم بالصواب. Maashaallah, hordoftoota keenya, sagantaa keenyallee gara xumuraatti deemuu jirra. Share godhaatii waliin gahaa inshaallah, hanga daqiiqaa rabbi nuu laaffisee haga wal bira jirru gaafii keenyatti fuufna. Share godhaa waliin gahaa. Gaafiin itti aanu, namni eega wudu'atee salaatatti seene najisa uffata isaa irratti eega argee maal gochuu qaba jedha. بسم الله الرحمن الرحيم. Namni tokko eega salaata seene booda kopheen isaa najisa ta'uu yoo arge, waccuun isaa najisa ta'uu yoo arge, qaamni isaa yookaan najisa ta'uu yoo ofirratti arge, akkam dalaga waan jedhamu. Dura waan jennu, namni waccuun isaa yookaan kopheen isaa eega inni waddaatee xumuratee salaata seene booda najisa ta'uu yoo argu taate, waan san yoo ofirraa baasuun isaa mijjaawe, ofirraa baasee salaatu yeroo isaa mijjaawe, ofirraa baasee salaata jenna. لأنه nabiin keenya عليه الصلاة والسلام gaafa tokko isaa salaatutti jiru kopheen isaa ka najisa qabdu ta'uu Jibriil isa beeksise. Jibriil beeksise jechuudha, kopheen ta najisa qabdii beeksise. Kophee isaa akkasumatti salaatuma keessatti darbee, ofirraa baafatee darbee salaatatti seenee jechuudha. Salaata san hin cabsine, duubatti hin deebine, hin cabsine, keessaa hin baane, bikkuma irraa jiru san, bikkuma itti jiru san irraa itti fufee jechuudha. Yeroo waccuun teenya najis ta'uu gartee ka garuu taate, baafannee ofirraa darbinee salaata akkasumatti kan cabsin itti fufna. Yoo ammoo gartee qamisa tokko, fakkeenyaaf namni tokko qamisa tokko bichaadhaan dhabni kan itti jiraatu tahee, yookaan kofoo takkitti ka uffatu tahee jechuudha. Jalaan waan gadi gadheeratu, waan jilba bira gad dabru yoo kan qabaanne taate jechuudha. Najis ta'uu isii yoo ka argu taate, baafatee ofirraa darbee qullaa salaatuun isaa hin ta'u. Maaliif jennaan, ستر العورة waajiba, qaamni isaa sattaruun jechuudha. Awraan qaamni saalaa ka dhokatuu qabu ka dhiiraa jilbaa ol ta'uu qaba jechuudha. Jilbaa ol mul'atu hin qabu. Hanga handhuuratti mul'atu hin qabu jenna. Kanaafuu yeroo gartee waccuun qaama isaa sattartu jalaan kan hin jirre taatee deemee baafatee waccuu san tabiroo jirjiirratee dhufuutu isarra jira. Gaafa kana ammoo yeroo deebi'u kana salaata isarraa jalqaba. Salaata gaafa kana waan cabsee jiruuf jecha jalqabarraa jalqabee salaata isaa jalqabarraa haarayatti jalqabee itti xumurataa jenna. Yoo ammoo gartee qaamni isaa najis ta'uu kan yaadu taate hoo waccuudha dubbanne qaama dabarra. Qaamni isaa najis ta'uu yoo ka argu taate salaata keessatti yookaan ka yaadatu taate salaata isaa san cabsee deemee qaama isaa san najisa san ofirraa dhiqee haala saniin salaata isaatti deebi'uudha qaba jenna. Barakallahu fiikum. Maashaallah, gaaffiin itti aanu sifti yookaan akkaataan wudu'aa akkamii? Waan jedhu. Akkaataan itti wudu'atan sifti. Sifti wudu'aa. Bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim. Sifti wudu'aa kun bifti wudu'aa bifa hedduu jechuudha. Yaani sifti wudu'aa bifti wudu'aa yeroo gartee fakkeenyaaf funyaanitti yeroo gartee shanacha ka dhiqannu taate, jalqaba gartee shanachi waajibamu waajibaa miti jechuu keessa khilaafa jira. Shanacha dhiqatuun yeroo jalqaba gartee wudu'a wadda'atan jechuu shanacha dhiqatuun waajibamu waajibaa miti jechuu keessatti khilaaf guddaatu jira. Walumaa galatti yeroo hirribarraa ka'an shanacha dhiqatuun waajiba jenna. Siftuu du'aa shanacha dhiqatuudha. Akkasumatti gartee shanacha kana guu jennu ganaa jechuu achi ol dabruu dhabu, achi ol dabruu dhabuudha. Yoo harka dhiqatanis dhundhumme yookaan lafee ciqilee tana isii bira ol dabarsanii dhiqatu. Xiqqasho isii bira ol dabarsanii dhiqatuudha. Na'am, akkasi dhiqatuudha. Kuni sifa wudu'a harkaati jedhama. Akkasuma fuula hogguu ta'es waan gartee rifeensi xarafa isaatiin naannawee, yani bikka rifeensatti ijjatu jechuudha. Fuula hogguu jennu guutuu bikka rifeensatti ijjatu rifeensa mataadha. Rifeensa mataa bikka itti ijjatu kana guutuu fuula jennee fudhanna. Akkasitti dhiqanna jechuudha. Gama gurraatiin gurraa asi malee gurra duuban kunnu, bikka gurri itti dhaabbatu kana achumarraan kaasanii, akkasuma gaalee yookaan lafee lameen areedaa kana jenna, taa gama gamanaan dhufte waliin maxxantu isiin dhiqaansa keessa ooluu qabdi. Lafeen areedaa tun akkasuma namni areedaa qabu jechuudha, areeda isaa kana keessa bishaan seensisee akka bishaan gubbaa kanarra hin baane, gubbaa kanarra lola'ee akka hin hafne jechuudha, keessa gad naquudhaaf bishaan keessa seensee rigee dhiquu qaba jenna. Kuni sifa wudu'a gartee fuulaati. Akkasuma quyyisuu yookaan haquu wagguu taate jalqaba mataa isaatirraa jalqaba, gartee rifeensa mataa isaatirraa eegalee, yoo rifeensa hin qabaanne illee bikka dur yoo malaaxaa ta'es jechuudha, bikka dur rifeensi irraa biqilu san ni beekanii yaadata waan ta'eef namni waan irraanfatu hin se'u, garuu achumarraa eegalee gama qonyee isaa yookaan maayyii qucee isaa akkasi gabbuusee akkasumatti achirraa as deebisa jechuudha. Haala kanaan mataa isaatillee guddatuu qaba. Miila isaa haalli inni itti dhiqatuun Gurri amma mataa irraa warra as aluzunaani min har'a asi gurri yeroo mataa quyyisan san, mataa haqan san gurrallee haqan jechuudha. Keessa quba keessa naqanii duuba isaa kan abba guudduudhaan irra haxaawanii, qubni arrabsituun tun yookaan qulqulleessituun tun quba keessa seenti jechuudha. Sifti biroo yeroo afaanitti ol fudhatan afaan kana lulluuqatuun barbaachisaadha. Yeroo afaan lulluuqatan ammas quba tokko afaan naqanii akkasii lulluuqatan. Waa gaza funyaanitti yeroo ol fudhatan funyaan xarafuma kana tuquu ol osoo hin ta'in ol siisan. Ol fageessanii fudhatan, yoo soomana qabaatan qofa ol hin kuchisiisan. Li'annahu nama keessa ol kutee afaan seenuun fa'a waan maluuf. Haala kanaan sifti wudu'a jechuudha. Yeroo akkasuma miila illee dhiqatan miila ofii kana lafee koronyoo, lafee gartee tulluu gama gamanaan as tullooytu tana jechuudha. Isii san bira ol dabarsutu dirqama ta'a. Isii gaditti miti ka dhiqatan, isii bira ol kuchisanii dhiqatan jechuudha. Haala kanaan sifti wudu'a bal'aadha. Gabaabinaan ammoo akkanatti irra baana. Masha Allah, barakallahu fiikum ustaazuna. Gaafiin itti aanu wudu'aaf niyyachuun ulaagaa yookaan sharxii wudu'aati niyyachuun wudu'aaf? Bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim. Dura innama al-acmaalu binniyyaati, nabiin keenya alayhi salaatu wasalaam akkana jedhe. Cibaadaadha wanni jedhan niyyaa malee rabbi namarraa hin qeebalu. Kanaaf niyyaadhatti haajamsiisa jechuudha. Mukhlisina lahu diina jechuun niyyaadha kenna. Qulqulleessanii gartee niyyaa rabbi qofaaf kennu jechuudha. Rabbi qofaaf kennu. Kanaaf namni tokko gartee osoo niyyatiin akkanuma ka'ee dhaabbatee salaatee eega salaata irraa bahee booda edaanuun hin salaate jedhee ka yaadatu taate duraan niyyate ani duraan hin niyyanne kuni ibaadaan jedhamu jechuudha. Niyyatee itti deebi'ee salaatuu qaba jenna. Akkasuma wudu'a kanas ibaadaa salaataatii fi waddaadha jedhee niyyachuun sharxiidha jenna. Niyyatee niyyaa of keessaa qabaatee akkasitti waddaachuudha barbaachisaa jenna. Baarakallahu fiikum. Maashaallah gaaffiin itti aanu osoo harka hin dhiqatiin meeshaa bishaanii keessatti meeshaa bishaan keessatti harka naquun rakkoo qaba osoo harka hin dhiqatiin. Wudu'aaf yeroo kaan. Bismillaahi rahmaani rahiim. Namni gartee weelkaa irraa wadda'atu qaba. Saanaa yookaan saafaa irraa qicatu qaba. Weelkaa kana keessa namni hirriba irraa ka'ee akka keessan inni nabiin dubbate. Hirriba irraa yoo ka'an maaliif jennaan laa yadri ayna baatata yadu bika harki isaa bulte waan hin beeyneef dhiqatee ka'eeti achi booda weelkaa san keessa harka isaa naqee taraa sadii eega dhiqate booda shanacha isaa achi booda weelkaa san keessa harka isaa naquu qaba malee naquu hin qabu yoo hirribaa ka'e jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo. Hello. Salaam alaikum. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Dhihaadha. Aywa, gaafii qaba sheeka. Gaafadha. Ani ti biyya ambaa kana jira beektanii Suudul Arabiyyaa jira. Haa yaa Rabbi biyya teenya nu haa galchu. Kanaafi ani asitti fuudhu edaa beektanii askaluu kanatti jechuudha. Osuma biyya ambaa jechuun fuudhu feeta hayyee itti fufme. Kanatti kalaasiiti horii nikaayaa gaafatanii beektanii warri nikaa hidhachuu edaa. Warratu gaafate moo isin gaafate? Warratu warri osoo mucayyootti hin dubbatin gaafate mee akkam ishee katuni warri immoo mallaqa jedhee 10,000 jechuudhaatti Itoophiyaa 10,000 nuu kafalaa jedhanii. Oo gabbara jechuun? Ofii laa gabbaraa miti ka gabbaraati gabbara kafallee horii nikaayaa illee waan horii bakka horii nikaayaa jechuudha. Bakka maarii jechuu? Ee bakka maarii saniiti nuu kafalaa jedhanii gaafatanii mee tana akkamin gaafadha sheeka jedhee tumaan irraa cal'isee waan akkanaati mee akkamitu. Birrii 10,000 kana isi si gaafate moo maatii isiittu si gaafate maariidhaaf? Maariidhaan isiin osoo na gaafachuun ta'in isii osoo hin gaafatiin horii maarii illee aadaan teenna akkana jedhaniiti ufumaa gaafatanii maatimmaan isaanii jechuudha maatimmaan mucayyoo. Isiin homaa si qabatte maarii? Waan takkaayyuu hin qabanneeti isiilleen isiin horiidha jette horii naa kennitaa jette. Iddoo tanatti osoo hin mari'atin horii miti horii. Wariin isiin qabatte sun yoo mallaqa deebi'u birri 10,000 kana gahaa? Laamee yaada na dhageeffadhaati. Isiin jalqaba isiin gaafadhee beektanii maarii kee maal barbaachisaa jennaaniin horii naa kafa horii naa kennii naan jette horii 2 ta'e 3 ta'e. Akka jennaaniin achuma abbaan dawwalee jechuudha maatii kiyyarratti waliin haasa'aniiti an horii hin fedhuuti qarshii 10,000 tamaariillee ta gabbaraa dura kuttee beektanii. Tamaariillee fidaadhaa gaafa nikaa isinii hidhu san fidaadhaa jedheemee akkamitu hin sheeku. Amma waan nuun galintu bara bees wariin maarii kun wariin maarii ka isiin si qabatte kun yoo mallaqatti jijjiiramu mallaqa warri si qabate kana ni gahaa? Waan hin gahu wallahu alamiiti hin gahuuti garuu abbaan nyaachuu danda'aadha bara amma wanta biraa osoo hin ta'in maarii kana abbaan nyaachuu danda'aadha. Okay, haya, deebisa kee karaa onlaayinaan dhageeffadhu. Bismillaahi rahmaani rahiim obboleessa keenya. Ati amma wanni irraa gaafatte waan aadaa ummatootaati irraa gaafatte shari'aa wajjin akkam walitti ni deema jechuudha barbaadde. Aadaan akkuma ati jettu kana intalli maariin gaafattu horii maarii jedhanii ufumaaf horii gartee nikaa jedhanii gaasaan horii nikaa akkuma ta'etti maarima kanaa hun dubbatan afaaniin horii nikaa jedhaniiti horii nikaa kana fudhatan jechuudha. Horii nikaa kana yeroo fudhatan ka isiidhaaf gartee waa xiqqoo kennanis numa jiran fakkaata. Ka horii nikaa ka isii jedhanii ka waa xiqqasho gartee jala oofan numa jira aga tokko ni jira. Ka ufii jala oofanii fi kama fudhatan san jala oofanii xiqqoo naan galiin malee geegawoo sane. Geegawoo sani homaan geggeessan jechuu. Wanni suni horii gartee nikahaa sani illee natti fakkaata, garuu kana ni beeytan, isin ni beeytanii, kana nu bayaasuu dandeessan, nu bayaasuu dandeessan. Wanni jala oofan kuni mee simaa gaafanne nu himi. Wanni jala oofan geegayoo ka jedhan kana garuu ni dhageenyaa keessa guddannee waan irraa fagaanneef xiqqoo laalle geegawoon ni jira. Horii nikahaa ka jedhan san jala achi deebisan moo san bira qabanii horii ufii jala geggeessan moo yoo dhageesse deebisime obboleessa keenya. Darbee jira inni, yoo ka beeku ta'e haa dawwalu. Ammoo waan anillee numa beeka. Obboleeyyan keenyallee nyaatan akkasumatti kan gurguran jirani. Geegayoo kana akkanumatti waan tola itti ooluu fi horii kana akka isii horuu fi waan ilmattu akka hin dhabneef yoo ganda san dhatti kan dhaluuf ga'eefaa yookaan sa'awaatii waliin faa yookaan jabbilee gurbaa akkasitti waliin heerumsiisan. Waan tola itti oolan malee isii Fakkaata akkas dhuga, akkas tanatu irraa naa yaadatama anas. Walumaa galatti haqa isiiti. Maharii hogguu jedhanni keenya isaan malee hin ta'u. Wanni sun haqa isiiti. Haqa ofii kana gartee achi booda isiin gartee fudhattee abbaa feetee fi kennuu dandeessi jechuudha. Osoo isiin haqa ofii hin beekin, maal keessa jiraa osoo hin beekin, akkanumatti fudhatanii kiisha kaayatanii isii sana hongessuun gartee hin ta'u jechuudha. Leannahu ganaa baatee ka biraa heerumtee maarii fudhatti immoo maarii tanan gammaddi. Isii tana gammachiisutu barbaachisaadha jenna. Isiin abbaa feetetti tola ooluu dandeessi. Isiitu waan wanni silaa bareedaan, haalli bareedaan kan namni nama qabatu osoo hin ta'in ka isiin qabattu wayya. Ka isiin gartee hagaa isiin fudhatuu barbaaddu. Isii beeka. Nama kanas xiqqootti laaftee isiin jaalala fuuldura tursiisuudhaaf fa'a maarii kana gabbuustee fa gaafatti. Gariin ammoo saameetiin biraa kutaa, kun waan an tursiifatu, saameetiin biraa kutaa yookaan jechuus nima yaaddi wal keessa namni jechuudha. Akkuma hundattuu haqa isiitii si gadhiisuu barbaachisaadha jenna. Kuni aadaadha. Akki aadaan itti deemtu kun tokkollee qaceelaa miti. Tokko dubbisa jedhanii waa warraan dubbisan, dubbisa qofaaf waa kennatu jira. Isin dubbisnaa qofaaf intalumaaf nama dubbisuufu akka nama gartee warra gubboodhaa ka mootummaa ka mana murtiidhaa dubbisu dura dubbisuu qofaaf waan kennantu jira jechuudha, yookaan mana hospitaalaa dubbisuu qofa jechuudha. Achi booda ammoo waan dubbisaa san malee gabbarrii kophaadhaa ganaa qabama. Kana keessatti wanni bunaa halkanii guyyaa ol yaati. Wanni bunaa akka soddaan ol deemuun gara gandaa waan bunaa fuudheetuma fida. Wanni gabbaraatis gana. San waliin waan uffisaa jedhanii waan wahii tabutantu jira. Gosa hedduun jechuudha. Uffisa illee silaa innummaan haa uffisu. Nama isaati ofirraatti dhiisanii. Amma kan fuula nama dhorkee ustaaza uffisaa kana, uffisaa yoo xiqqaate irra xiqqaan baanaa 12, guddaan baanaa 50. Gosa guutuu meeqa baanaa dhibballee dhageenya. Gosa guutu, laa hawla laa quwwata illaa billah. Makiinaan Ayisuusiin takkattiin baanama qofaaf deemti jedhan, waan ajaa'iba. Hawla laa quwwata illaa billah. Akka namni zinaa irratti karaa irratti walii wanna gochuu jiru, namni kana argu akkamitti itti achi seename. Namni baanaa kana birdilimsii kana carraaquudhaaf jecha baaratti uf darbee Suudii dhaquu qaba jechuudha. Akkasii hora. Yookaan biyya faranjii tanan dhaqa jee karaa kanatti baharri isa nyaachuudha. Qursii jawwee qursii gartee qallaba yookaan qurxummii fa'a ta'a jechuudha. Yookaan kalee keessa baafatanii bilaashitti isa darban. Kuni haala zinatti nama oofu, ka intala teenya manatti hambisu, ka gurbaa keenya manatti hambisu, ka zinatti ummata oofu. Namni ni nyaataa taa'uu hin danda'u, gama zinaa bobba'a jechuudha. Ka ilmaan diqaalaadha heddummeessu, ilmaan karaa malee dhalatan jechuudha duuba. Gaafa dhiyoo biyya dhaqe waan naan jedhanii akkam kunoo baanaan akkam waan jedhee gaafadhu, baana 25, baanaa 12, baanaa 50 akkas na himan ijoolleen. Duuba akkamii fuudhaartan ree jennaani, bas hifannee tumaanii dirqama walirra goonee wal gurmeessinee gaafa an fuudhuu fedhu namni kun cuftuu, dargaggoonni cuftinuu baanaa tokko tokko. Birdilimsii tokko tokko namuu lafa kaa'uu qaba jechuudha. Baanaa. Hawla laa quwwata illaa. Guuzaan fuudhan, jam'aadhaan gurubaan fuudhu jedhan jechuudha. Intala takka namni tokko fuudhuu dadhabee Nam tokko fuudhuu nama hedduun fuudhuu martinuu baanaa walii bitaa jedhan. Subhaanallah. Gaafa kuun fuudhullee baanaa bitaaf akkasii wal yaasanii harka walirra kaa'anii Laa hawla laa quwwata illaa billah. Harka walirra kaa'anii akkasii fuudhuu jirra jedha fuudhuu dadhabu. Rakkoo gaamee namni 50 yoo fuudhe inni baanaa 50 namaa bituun dirqama ta'a. Baanaa 50 namaa bituu. Yookaan gaafa san gartee gaafa ebalu fuudhu hin qabu ta'a. Komii guddaa keessa seena. Sanirraa yoo Ofii fuudhee jennaan na dhiise fa'a jaakuun ka boodarra fuudhuuf deemu. Hawla laa quwwata illaa billah. Mee namni sadi faa yoo wal bira fuudhe gaanni birdilimsi sadi bituu hin danda'u ta'u ofiitiifuu cabe gaaf duraa gaafa fuudhu cabe. Yaa akii mala salphinaa shayxanni uummata keenya keessa kaayee zinaa babal'isuudhaaf. Tokko shayaaxiina jinniiti. Tokko shayxana insii ka gartee biyya keenyaa kana ka jiruu nutti qaalessee qabeenya keenya irratti gartee hiyyeessa nu godhe jechuudha gabroonfataa. Kana waan ta'eef obboleessa keenya haalli hawaasni keenya itti deemu fuudhaaf heeruma keessatti haala fashalaadha. Intala zinaa dalaydu ka gumna dalaydu bira taa'anii ka diqaalaa dhaltu bira taa'anii kun itti jabaachuu dhabeeti diqaalaa isii guddisaa osoo arganu obboleettii isii sanii yoo kadhatuudhaaf dhufan birdilimsi agasii gabbara agasii itti qabata jechuudha. Kuni qaanii isaa ta'uu qaba sila salphina isaa ta'uu qaba sila. Kennuu qaba osoo namni isa hin gaafatin akka Umar bin Khaxxaab. Umar bin Khaxxaab mucayyoo isaa Hafsaa harka qabatee walii gadi hin deemu. Eenyutu narraa fuudha? Usmaan irra geessee narraa fuudhi mucayyoo tana jee. Abbaa Bakir irra geessee narraa fuudhi jee. Akkana deddeeman jechuudha. Usmaan amma gartee fuudhuun naaf hin mijooyne jeen. Abbaan Bakirii jalumaa callisa uma jedhu wallaale cal jala. Maala jala callisa jedhee aare Umar. Waan calliseef qaba ammoo abbaan Bakirii. Rasuulatu alayhi salaatu wassalaam nin fuudhaa jedhee dubbate san dhagahe duuba. Waan rasuulli himin jala dura dabree himuus hin feene. Yoo dubbates maal dubbatanii wallaale waanuma dubbatu ofirra callise. Duuba gartee ilmoo ofii silaa yoo taate harka qabattee warra ahlul khayrii nama gaarii tokko kan boonne ka haala isaa diinii isaatiif haalli isaa gaarii duraanuu namni gartee dubara itti kennan man taradawna diinahu wa khuluqahu fazawwijuu jee nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam nama diinii isaa jaalattaniif ka haala isaa jaalattan jee nama haala isaa jaalataniif ka diinii isaa jaalatan barbaadanii mucayyoo tana kunoo rabbi jecha sii kenne narraa fuudhi yoo ni dides gartee ati waa takka hin cinqamin jechuu hin aariin maaliif jennaan man kaana lillaahi kaana allaahu lahu ati salphina diduudhaaf jecha deemu jirta nama rabbiif jecha tattaaffate rabbiin isaaf ta'a jedhe booda duuba itti salphate Umar ibn Khattaab eenyu fuudhe mucayyoo isaa Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam hafsaa isaa rasuula rabbiitti fuudhe irra caalaa dhiirtoleetti fuudhe jechuudha irra caalaa dhiirtoleedha Allahu akbar kanaafuu rabbiin sin xiqqeessuu gabbaraan nyaadha jettee teessee mucayyoo ta'e hin ajjeesin hin dhamaasin hin kafarsiisin sitti kafartee rabbi ittillee kafarte jiruu akkanaa tanaa mannaa du'uu wayyaa nama jedhu jira daardarummaan itti guddatte du'uun fedha kalaas an jiraachuun fedhu du'uun fedha akkam godhan duuba maal janna jahannami jira jennaan jahannam sun haa nyaatu warra jedhu jira yaa akii naman kafarsiisinaadha heerumsiisa mucayyoo teessan amani diidamsi biran dabreen heerumsiisuudhaaf mucaa keetis itti fuudhi haga inni mucayyoo 203 hin lakkafu hin eegini osoo inni lakkafaan eegalin osoo inni diliin eegalin cubbuun eegalin ijji isaa osoo ala baatee inni hin kasaarin barumsa isaa keessatti osoo hin fashalin bar kursi barra ta'aa oolee galaa waa takka hin qabatu maaliif jennaan jaalala qabe takka gartee homaa katabuu hin danda'u homaa haffazuu hin danda'u dukkaanuma keessa oolaa waan 150 gurguree biraa gala hin yaadatu jechuudha 50 sanuu 100 se'anni yookaan 200 se'a dhama'aa ta'ee gartee gisee inni qalbiin isaa hiramte kana achiin eeguu hin qabdu jechuudha walii birmadhaadha waan kilu ayyaama minkum wassaalihiina min cibaadikum wa imaa'ikum fuusisaa warra jaartii gartee hin qabne heerumsiisaa ka jaarsallee hin qabne jedhe rabbiin ofii dubbate in yakuunu fuqaraa'a yughnihumullahu min fadli hiyyeeyyii ta'anii sanaa duroomsaa isin maaltu isin gahe wali kennaa jedhe rabbiin dhaamsa rabbii kanaa warra bikkarra oolchu rabbiin haa taasu jenna. Hello, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalam warahmatullah. Dhiyaadhu obboleessa gaafadhu. Ayyee sheeka gaafiin kiyya Khutubaa jimaa yeroo du'aa hin godhatamu aamin jechuun hin ta'a jecha. Maal jettee? Khutubaa jimaa yeroo imaamni du'aa kadhatu. Jum'aa keessatti yoo imaamni khutbaa keessatti du'aayii godhu aamiin godhuun aamiin jalaa jechuun ni tahaa jechuufiti. Okay, deebisaa kee online irraa dhaggeeffadhu. Gaafiin kiyya ammallee tokko moo Hayyee. Tokko moo yeroo ammaa kana masgiidatti kophaa sagaduu caala moo namni jamii manatti sagadaadha caalaan masgiidatti kophaa sagaduun kun sawaabni isaa manatti sagaduu caala moo jamaan hin jiru. Yeroo ammaa kana sababa koronaatiif namni mana deebi'ee mee akkam jechuu feete? Jamaan manatti sagadaadha caalaan kophaa dhaqeen sagadaan isa kamtu caalaa jechuudha masgiidatti sagaduu jamaa. Masjiidatti nam tokkoon sagadutu caala moo mana keessatti jamaadhaan sagadutu caalaa jechuu feete? Eeyyee. Okay, hayyee deebisaa kee online irraa dhaggeeffadhu. Ayyesh. Hayyee wayyaa. Bismillahi irrahmaan irrahiim. Obboleessa keenya, haala gartee imaamtichi khutbatti jiruun hin dubbatinaa nabii keenya jedhe alayhi salaatu wassalaam. Yeroo inni khutbarraa bahe, gorsarraa bahe, gorsa raawwatee ka'eeti dhumarratti du'aa'ii warroota godhu jira jechuudha. Egaa khutba jechuun gorsa jechuudha. Gorsa gizee raawwate booda dhumarratti yeroo inni du'aa'ii godhu jira. Raawwate jenna yeroo san gartee egaa inni raawwate du'aa'ii san aamiin jechuun ni danda'ama jenna. Ammoo osoma inni gartee gorsa keessa jiru jiddumatti jechuudha. Yoo ka Rabbi kadhatu taate aamiin jechuun dhoowwaa, li'annahu dubbatuun hin barbaachisu waan ta'eef walqixa gorsaa keessatti jechuudha. Egaa inni gorsa isaatirraa bahe ammoo yoo du'aayii godhe, du'aayii san jalaa yoo feete aamiin jechuun ni dandeessa jenna. Baarakallahu fiik. Gaafiin lammeessaadha kan inni gaafate. Gaafiin lammeessaa kan inni gaafate maal gaafate? Ka jummaa deebistaniifi kan lammeessoo kan inni gaafate hin barreessine. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Kan lammeessoo maal gaafate? Masjiida keessatti nama kophaa salaachuu wayya moo manatti nama lamaan salaachuu, jamaadhaan salaachuu wayya? Bismillahi rahmaan irrahiim. Waajiba gartee obboleessa keenya, masjida salaatu waajiba. Koronaatu mana nu deebise, inumaa sunnaa'u akkam fakkaanne nu taase malee masjida salaatuun namni ollaa masjidaa jiru waajiba. Salaanni masjidaa ka jam'aa isarratti waajiba. Akkasuma salaata jam'aa kana galata guddaa itti argata, sababa guddaa itti argata jechuudha. Nama kophaa salaaturra namni nama wali dabalatee salaatu darajaa 25, 27 fa'a argata jedhe nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Inni itti fedhe masjiida dhaqanii kophaa salaachuu wayya moo mana keessatti salaachuu wayyaa jedhe amma. Yoo gartee jam'aan si jala dabre, nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam gaaf tokko jam'aan jala dabree jennaan gara manaa deebi'ee salaate jechuudha. Yeroo san gara manaa deebitee namoota argatte waliin salaatuun, eega jam'aan si jala dabre namoota argatte waliin bikka feetetti salaatuu dandeessa jechuudha. Falaa ishkaala, kun rakkoo hin qabu. Ati masjida dhaqxee salaatuu fi manatti deebitee salaatuun kanatu kana caala wanni jedhamu hin jiru. Eega gartee jam'aan masjidaa si jala dabre, akkuma rasuulli manatti deebi'ee salaate, mana deebitee salaatuu hin dandeessa sin jenna. Baarakallahu fiika. Maashaallah, nu biraa amma salaanni gahee jira. Inshaallah hordoftoota keenya ka hanga ammaatti. Assalaamu alaikum warahmatullah. Waalaikum salaam warahmatullah. Gaafii tokko si hayyamna, gabaabsi gaafadhu. Xumuruu jirra waan ta'eef. Ustaaz, oggu quraana qara'uudhaadhaan yaani mana keessatti ijaaba otoo hin uffatin yookaan mataarraa utuu waan qabatin quraana qara'uun hin danda'ama? Rifeensa qullaa quraana qara'uun danda'amaa? Gaafiin kee akkasii? Eh. Okay, deebisaa kee dhaggeeffadhu. Bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim. Obboleetti teenya, quraanni kun si ajnabiidhaa miti. Quraanni kun ajnabii miti. Fooxaa kana namni jalaa uffatan ajnabiidha. Fooxaa kana ajnabii jalaa uffatan akkas. Baarakallah fiik. Waa gaafattee baratuun kee hedduu nu gammachiisa. Nama akkanaa kana feena ka tattaaffii godhu. Quraanni si ajnabii miti, kanaafuu quraana kana akka feetetti qara'uu dandeessa. Baarakallah fiik. Ajnabii ammoo nama si fuudhuun danda'amu tokko duratti mataa banaa yookaan qaama qullaa taa'uun hin danda'amu. Baarakallah fiik. Hello, assalaamu alaikum. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh, Ustaz. Gaafii tokko si hayyamnaa, gabaabsi gaafadhu. Salaachuuf deemna. Gaafiin kiyya abbaa warraa haadha warraa wajjin yogguu salaatu. Salaachisuun ni danda'ama? Nama wal mormine waan ta'eef. Mee maal jette? Abbaa warraa haadha warraa salaachisuu danda'a imaama ta'ee jechuudha wal wajjin isiin duuban. Isiin duubaan itti hidhattee abbaa warraa imaama ta'ee fi salaachisuu danda'amaa jette moo haati warraa abbaa warraa salaachisuu danda'a dandeettii jette? Abbaa warraa haadha warraa salaachisuu danda'a nama wal mormine waan ta'eef hin danda'u dubartiin namatti hidhatuun hin ta'uu jedhan. Okay, ayya deebisaa kan kee gara onlaayinaan dhageeffadhu. Ammallee gaafiin wal fakkaatu dhiifama wajjin dubartiin hoo wal salaachisuu dandeessi? Ayya galatoom deebisaa kee dhageeffadhu. Ulfaadhaash. بسم الله الرحمن الرحيم شكرا obboleessa keenya wanni nama gammachiisu isin heera shari'aa islaamaa kan itti yaaddu jettanii baratuun kun hedduu nu gammachiisa rabbi isin milkeessu jenna hunduma keessanuu qabla fawaatil awaami osoo duniyaa tanarraa gama akiraa hin godaaniniin duratti waan rabbiin isin uumeef beeytanii dirqama kana bahuudhaaf tattaaffii godhuun keessan hedduu gammachuudha jenna nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam gaaf tokko gartee akka Anas bin Maalik irraa odeessitti jechuudha. Akka waan gartee Anasii kanaa jechuudha. Rasuula Rabbii nyaataaf jecha yaamtee rasuulli nyaata nyaate achi booda isiniin salaataa ka'aa jeen salaata sunnaatti baana. Waan jedhe duuba seylana tokko gartee fuudhee ofirraa seylana san bishaan irra dhangalaasee qulqulleessee rasuulli isarra dhaabbatee akkasitti nuun salaatee ja'a. Anaa fi gurbaa yatiimaa tokko akkasuma isa duuba dhaabbannee dullattii manguddoonis nu duuba dhaabbatte akkasi salaattee ja'a. Rasuulli akkasitti inni gaajarri ijoollee xixiqqoodha lama. Ijoollee xixiqqoo ta'uu waliin rasuulumatti maxxantee salaatte jechuudha. Rasuulli akkasi salaachise. Manguddittiin ammoo kophaa isaan duubaan salaatte. Ijoollee xiqqoo ta'uu waliin manguddittii wajjin hin dhaabbanne. Walumaa galatti dhiirri dubartii salaachisuu ni danda'a. Jaartii ofii taatee nama biroo taatee salaachisuu ni danda'ama. Rakkoon hin jiru siin jenna. Baarakallaa fiik. Akkasuma dubartiinis wal salaachisuu ni danda'an jechuudha. Bal gartee dubartiin jaarsa ofii salaachisuu ni dandeessi. Wanni gartee salaata hin beekne qura'aana hin beekne kan tolfanne isin irra sheeka taate salaachisuu dandeesse jenna. Baarakallaa fiik. Maashaallah hordoftoota keenya sagantaa akkaan mi'aawu ka ibaadaa rabbii irratti nama cimsu ka barnoota diinii keenya akkaan irratti nu kakaasu ibaadaa keenya keessatti qulqullina keenya ka dhuunfaa ka ibaadaa keenya akkamitti akka tolfannu jalqabarraa kaasneeti haga ammaatti ka irratti mari'ataa turre irratti barumsa guddaa sheeyni kennaa turanidha. Inshaallah sagantama kana fakkaatuun borullee walitti deebina fedhii rabbiitiin yoo rabbirraa taate borullee walitti deebina sa'a akka addaatti jechuudha. Sa'a 9 ka biyya Afrikaa jechuudha. Sa'a 9tti seentanii wal affeertanii ummataas sheer walii gootanii dhihaadhaa isiniin jenna. Inshaallah sagantaa keenya har'aaf qabannee dhihaanne kanumaan golaabnee jirra. Haga boroo walitti deebinutti sagantaa walii fuufaa guyyaa 3 torban irraa guyyaa 3 sabtii alhadaa fi isniina akkasitti waa'ee fiqii islaamaa irraa barsiisuu jiran waan ta'eef irratti illee wal kakaasaatii koottaa barumsa diin baradhaa isiniin jenna. Akkanuma jidduu gaafii dhufe fuudhaatumaani gaafii ahkaama fiqii irraa fiqii islaamaa sheeyinni barumsa guddaa dabarsuu jiranii hordofaa isiniin jenna. Ka har'a darbe kanallee sheer godhuudhaan hawaasa bal'aa biraan gahaa isiniin jenna. Akkasuma peejii keenya fooloo godhaatii hordofaa. Chaayinaala keenya ka yuutuubii dhaqaatii sabiskiraayib nu godhaa. Oromoo Muslim Miidiyaa yoo jettan isinii ol ba'aa yoo itti qortan. Inshaallah hadhaaf xumuranne. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh isiniin jenna.